Seenuu koo Habibtii jirta? Nagaa. Fayyaadha? Fayyaa. Ati ana moo maamaa irra jaalatta? Baba. Baabaa? Maamaa yoo sana jettu ati kunoo tiktookii maamati irratti an dhageeffadhe baabaa maamaa jaaladhaa jette. Viidiyoo kee argee tiktookii keetii irratti. Amma immoo kiyya irratti baabaa jette. Amma Eessa jirtu? 14, 13, gaddi isaa waan qabdanu, yes, waan qabdanu, waan qabdanu, waan qabdanu, lagaggabaa, lagaggabaa waan Gaddiin hin gaddiin saba koo, hin booyin haadha gootaa, dukkana booda ifaatu jira. Halkan dheeratus bariin hin oolu, gabroomsataan ni kufa, qabsoon itti fufa, bilisummaanis ni dhufa. Hin boohin saba koo, hin gaddiin, ni bilisoomnaa ni Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu obboleewwan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii kan fuula addunyaa irratti argamtan. Waan kana qabadhaa. Addunyaa kana irratti namni hundi sin jaalatu. Namni hundi sin jibbu. Akkuma kan miidhama kan kee si waliin gaddu jiru, kan gammachuu kan kee si Rakkoon na miidhee malee biyya bahuun salphina. Rabbii Biyya dhuma. Alaa kana teettee maallaqa shamarranii nyaattee gaafa biyyatti ergite. Ay gurbaan ebaluu sun ni dalagata. Ijoollee dalagaa, ilma barakaa, ilma eebbifamaa jedhan. Itoophiyaa galtee hojjetattee of jijjiirtee suuqii guddaa yookaan mana tokko yoo qabaatte yookaan makiinaa yoo qabaatte salaamii qabaa barsiin jedhan. Hi guys, እኔ የምለው የእኛ ቺኮች ማለት ነው፣ ኢትዮጵያውያን ቺኮች after party ማለት ነው ከክለብ ሲወጡ ማለት ነው፣ ለምንድን ነው ግን መኪና ወደ ያዘ ሰው የምትሮጡት? አንድ ቀን ልሳካልሽ ይችላል። ከዛ በኋላ ግን ያም ሰው ልክ እንደ አንቺ ጨብ ብሎ ነው እየወጣ ያለው ከዛ ማለት ነው። ስለዚህ ምን ልልሽ ፈልጌ ነው፣ በአጭሩ ወደ ሞት እየሮጥሽ ነው። Ati eenyurra caaltee nu gorsita moonaan hin jedhina. Obboleessa keessa wallaalaadha. Hangam beekurraan isinitti himaa jira. Wanti jechuu barbaades, hedduun keessan akkaawuntii keessan private gootanii, profile keessan niqaaba gootanii, arrabni isin keessaa ba'u bishaan waada. Obboleewwan kiyya, tokkoffaa shamarri namuusa qabdi, adaba qabdi. Hin jarjartu, jecha hin taane afaan isiitiin ba'u, safuu eeggatti jechuudha. Adabatti. እንደው ግርም ይለኛል አንዳንድ ጊዜ አንዳንድ ኢትዮጵያኖች ወይንም ደግሞ በተለይ ሀበሾች አውሮፓ፣ አሜሪካ፣ ዱባይ ትልልቅ ፎቅ ስር ትሄዱና ልክ ፎቁን የሰራ ኢንጂነር ወይንም ደግሞ አርኪቴክት ይመስል ፎቁ ስር ተሽከርክራችሁ ቪዲዮ ይዛችሁ ፎቶ እየተነሳችሁ ምናምን ቲክቶክ ላይ፣ ፌስቡክ ላይ ምናምን ትለጥፋላችሁ። ራሱ ፎቁን የሰራው ኢንጂነሩ ወይም ደግሞ አርኪቴክቱ ራሱ እንደናንተ እንደዚህ ዳብሶ አስሶ ዞሮ እንዳዙሪት Seenaa kiyya kan bara dabre dura, bara 7 dura namoota isinitti himaa waa'ee alaabaa kanarratti. Alaabaa kana qabadhee osoo deemaa jiru wayyaaneen na qabdee, alaabaa kana maaliif qabatte jettee na tumtee, na caccabsitee, dhumarratti an du'uu dinnaan seefii morma narraa murtee, osoo ani ija kiyya kanaan argu, osoo ija kiyya kanaan argu, mormi kiyya yeroo gangalatee akkana na bira deemu, akkana na bira taru gangalatee, osoo ija kiyya kanaan argu, alaabaa tanaaf jecha waan hin taane hin qabnu, garuu deebi'ee anillee harka hin kennine, hi'i jedhee morma kiyya dhaqqabee akkuma ta'e. Oromoo farshoo hin barsiisinii, yoo farshoo barsiiste shaahiidha jettee daabboon tuqattee nyaatti. Faranjoonni ni beeyfatan, waan fadhan yoo godhan ni beeyfatan. Namni kiyya ammoo qalbii namaa cabsuufi miti, akka jabaadha beeyfachuun. Yoo dhala dhalaa eegalees qiyaamaadha, keessaa bahuun qiyaama. Bakka lameen tanarratti dalagan. ሙሉ ሴት ነኝ። ባመንኩበት የምጸና፣ ባጣሁት የማልተክዝ፣ ባለኝ የምጽናና፣ የማልፈራ የማልኮራ፣ የሚያልፍ ዝናብ እንዳይመታኝ የምጥር፣ ለዓላማዬ ጽኑ ቃሌን የማከብር፣ ላመነኝ ታምኜ የምገኝ እኔ ሙሉ ሴት ነኝ። Akkam jirtan? Mee warri na jaalattan lakkoofsa 1 barreessaa, warri na jibbitan lakkoofsa 2 barreessaa. Adaraa maramee abelloo liqee isaan gaafachuu fi addaan baafachuuf dafa. Rakkoon na miidhee malee biyya bahuun salphina. Rabbii dhuma naa kadhu namaan nufan barana. Sa'a namni kee fayyaa nagaan galii bobba'ii. Yaa obboleen kiyya, waan na dhibee jira beektaa, haala waan na dhibee jira. Nam lama wal lolaa social media kanarratti or namni tokko tokko kutaa namaa ni tuqa. Namni kabajaa hin qabne jechuudha. So hoggaa namni tokko kutaa namaa tuqe takkiin namni wal lolee wal arrabse. Mee isin mana meeqaati hagamas teessanii itti cabsi. Itti mudda. Hey ሰላም፣ መንሱር ነኝ። ዛሬ በጠዋት ወደ ስራዬ እየሄድኩ ነው። አንተም እያየኸኝ ነው። ይሄን እድል ያላገኙ ብዙ ሰዎች አሉ። ሆስፒታል የገቡ፣ የታመሙ፣ የተቸገሩ ሰዎች አሉ። ቢያንስ ግን አንተ እያየኸኝ ነውና አምላክህን አመስግን። ውድ ተመልካቾችን እና አድማጮችን እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ እንዴ? Walumaa galatti obboleeyyan kiyya, barri ammaan tana keessa jirru kun bara wanni hundi faallaa itti taateedha. Bara jaalalti gatiin qaaliin itti kafalamtuu fi fedhiin saalaa ammoo hedduu rakkisteedha. Dhaloota dubrummaa dhabuu caalaa bilbilli jalaa baduun isaa yaachisuutu uumame. Bara bilbila Gaafa lubbuun jiru jiraa koo jibbite, gammachuu koo boossee gadda koo sirbite. Gaafan du'e garuu harkaan miila raafte. Yoo jaaran abbaa gadaa saba kiyyaaf qabsaha, dhugarratti lafaa fi lafee tiyyaaf qabsaha jedhee beelahee rakkatee baala nyaate. Yaa Rabbii, namarra isaaf araarama kadhatuu dhiisee suuraa isaa gubu san, yaa Rabbii, muujjizaa yookaan mallattoo irra nuu kaayi. Nagaya. Fayyaa. Fayyaa. Aboobar hedduu malee miidhamaa yeroo ammaan tana keessatti namaan nagani. Mee akkamiin taa'ame? Anis nama amanuu dhiisu. Nam tokkollee nama hin boo. Maaliif? Gurbaan Itel qabu san, kaampaanii Itel qabu. Bifuu iPhone 13 qabatee deemu jiru. Namni tokko gaafa jireenya kee keessatti dabalamu, maaliif akka dabalamu yoo hin gaafatin, gaafa immoo si dhiisee deemu maaliif akka si dhiisee deeme hin gaafatin. Hadha koomentii Feesbuuk irratti warra nama bohaarsan keessaa tokko tokko waan nama ana kofalchiisee isiniif qooda jechuudha. Maal jedha beektu? Tokko "Taayyeef Shimallis walii galtu malee gammachuun keenya guutuu miti" jedhee barreesse abbaan poostii sanadha. Koomentii nama kofalchiisu kun immoo maal jedhee? "Dhugaadha. Sangaayyoo qotee harreen sun midhaan gabaa hin baasu taanaan maal gurgurree gammannaa?" Bro, shamarran kabaji, haadha keedhaa, obboleettii keedhaa, akkasumas immoo hiriyaa keedhaa. Garuu hunda keessaa addatti haadha manaa kee guyyaa guyyaatti nyaata hojjettee siif kennitu kabaji. Jana jana. Jana jana janaan zinaa miti yoo abbaan zinaa godhe. Fuula gubbaa qaama saalaa jira kan yeroo ta'an hin laalle. Laale, fuula firraa laale, fuula akkamii hay uskaa ta'e ijji bal'aa yoo dhuftee na fuudhi siin jette hoo. Imaana rabbiiti jettee itti seentaa. Farada. Ahlan wasahlan uummata qashtii. Gaaffii TikTok irra gaafatame keessaa muraasni deebisuu yaala. Saalim shamara furdoomoo shamaraaf qal'ootu bultiif ta'a jedha. Obboleessoo, nama mi'aa sukkaaraa hin beekne waa'ee sukkaaraa biratti naaseen, nama teestii soogiddaa hin beekne waa'ee soogiddaa biratti naaseen, lamaanuu alaalaalee halluun isaa adii siin jechuu danda'a. Keessa seenee waan argeef jechuudha. Anyways, akkuma gaafii kee argeen matsaaf tokko dubbise. Maal jedha matsaafichi? Shamarri furdoon biyyaafis jaarsaafis ba'aadha jedha. Biyyatti akka itti ba'aa taatu jedhee asirra kan kaa'e, hin dalayduu, yoo dalagde sa'a takka sa'a 2 achi booda hin dadhabdi, mootummatu qallaba achi booda. Uummata kiyya, gab jedhaa, funyaan akkasitti kaleessa makaraa meeqaan uradhee galee halkan osoo rafuun irraa bahe. በሚያሳዝን ሁኔታ ደግሞ osoo maal gootu sirraa baheedha. Fireentiin tiyya yookaan jaartiin tiyya Dirree kubbaa dheexee na laaltee jabaa naan haa jettu jettee fuutee dirree kubbaa geessitee kubbaa kalaxa gootee gaafa namarraa qabanii si dadhaban maali? Kubbatti jabaata.